ijaaree hin diigu talaa dhufaatu dhiigaa ijaaruun nutti ulfaate diiguun nutti salphate kanaaf keessi koo dhiigaye keessa kiyyattan dhiigan na waraana nuun dhiigu haalli natti jabaattus tolii gadi siin fiigu du'ee tan bada malee tijaarsa hayyuun dhiigu tijaarsa hayyuun dhiigu tijaarsa hayyuun dhiigu. Asum waliirraata lachuu reeffa gangalata maan jala argattan tanaan laafaan jajjabaata jabaan keetu waliirraata eesaan bilisummaa abbaatan yoo san saree walaattaatan akkamiin waraabessaatan hongorsaaf dhaamsa dhalaa horm diqqaa gudda oromooti gootii keenka dhugarra wareegamee fula dhugaa jiru oromoo dhaame goota galateeffachuun duratti galati kaayyoo gootaat deeddooftee uqqattee adda jiruuf du'a gartee mukjiidhaa goga qabattee bofa buutii nyaattee deette garagarummaan qabdu jabaan arbaan dhoowwan qaroon gaaddisnaannis jannil barbada cufa gaargal kan keessaati deeti asum keessa daallee daafanaaf hattuuf saamtuun jirti asum keessa jabaanaati takk deessee gosa matoom ta'ee biyya gaachanaaf wante ta'ee aadhis deetti geessisee maqasii ol fuudhee biyyisa leellisee mul'ise da'oo gaaddis ta'e gosti balloon baate jala boqottulleen kanum tanaaf haawwanteen gaaf maqbaas ijoollee akkan jedhan ammallee koora kiyya in koore mata baate in miiree hamba baate miirguddoo warro baate miirressaan qube baate miirressa warra dhal qaroon gosa uumam jettee akka jabaaf qaroon biyyaaf gosa dhalatimti haawwanteen argooddeesse gadaamessisii fayyaa argatu jenna. Jabaan diqqeenaaf guddinaan hin tilmaamam yoo diqqaatellee waan ormi godhu batee dhukkubbiin guddatu ulee orma laaleffate qoqqufate addooftuun guddatu handhuroo fi beekee jabeeffatu dabgosaadde daanga isa gurraantiffata dhugaaf dhiiga baabaa bosa faandaata dabree haadha abbaan itti boqote ollaan alchee duula damu ergata duulee mirgaan galee ollaan itti boqote gosti itti hafuur baafattee biyyaaf da'oof gaaddista'a. Gaaf waan goota dubbatu siyooftee miirree galte jechitti dhabda nallee tanuman na qabate naga san gaafachuun dagan gosti yooyya taakee saalaa diqqaa guddaan nageenyi keen bakkisan jirtanitti sanaadha qabu harri seena nam jaba hibba oromiyaa kuta booranaa dhalate seena jeneraal jaarsa waaqoo kootoliiba waliin laalla aktumur qophiteennaan nu waliin tura saniin jenna. Bar 1960 biyya oromiyaa ardagan bitaa dheed booran dirree ana mooyyale ontuqaa taadhisaa tuxumme jilo waariyootiif abba sawaaqoo kootoliiban irra dhalate kumijoolle horsiise bulaa ergama keessa haasak buduuru buna guuruu tiqilmoolee waatiyyee yabbi gorba saayyee mata facaasaa guddate dhiirmartoo taanaan marxifatee looniin foor godaanaa haadha abbati qobaarra fuudhe hafuur baafachiise ijoollee boruu tamata wayaamaa waan ta'eef duula damoo waraanaaf lolisa tapha weeddu loonii jeemuu dhaaduu gobaaf geerarsa namiin urraan fuudhu. Gooticha roorroo didee isa kuffisee kufu kagalataaticha sabaaf ta'uu riqicha hayyuu murtiif yaamanii gaafa heeraaf yaamanii wallaalaamaaf yaamanii kamtii gusni yaamanii olompikiif yaamanii gantuu maaliif yaamanii goota sabaaf dhaabbatu jagna sabaaf dhaabbatu bara baraan faarsan gaara gaara yaamanii laga laga yaamanii dheeratus gabaabbatus ilma abbaa yaamanii saba koo yaa oromoo gaafa roorroon nammatte nuufsi walii yaamanii aannan bulee qammanaa jiraa dubbii hammanaa. Akkum jibichi borkormaa adirra beekan jedhan jaaljaarso waaqo nam qaroo jan arbaan dhoowwan qaroo gaaddis naannis jaarsar gaadha geettii malee noolu
Dikka amal nam guddaat argaaf dhagaa hubataaf qalbeeffata jechi tokkollee jedhin dabar tanaaf hayyoonni addunyaa dubbachuu dhageeffachuu wayyaa jedhan. Intala beka ilma bada chebeka jibiti baru karma warna loti subeka ilma baru kontala alami kutifte beka beka ya cica garati ani garage simbeka beka. Hariyyaan isa nami akka waan dhaatan beeyo kan jaarsa biyyaaf qaroo jaldeem kaduub hormu kophii maan jechaa turan. Hariyyee ilkaan kofla garaan keessi morkakki jedhan kaan nami hedduun kamuca kan nutir jan wasanur janna nutir qaroo wasanur qaroo jedhullee dhagin qabu ta'ullee beekumsisa kan morkaaf matoom dhalaaf hariyyaan qee kan adon taane beekumsi daba cubbuu balleessee dhuga itichu kadhiigi walti jaaree lammii walti suphee dhaloota gala ta'u horteessa sanyi jaarsoo waaqoo biyyisaa oromiyaaf kaayoof akeek ta'ee ammallee ta'aa jiru. Gaaf Oromoo tan tokkummaa Oromoo lallabee dubbatu baalee harar duri fagoo amma mooyyalee wal bira dabayyoon baadiyyaa toche adoo abbootiin kaatidir irree takka tolfannu waaqayyo guddaan nuu jira naga nageellee boorana harari baaleen nuu hima marra bisaan lafteenna Oromoo teenin dhibina beena yasan teebbise dhaabattaniin jigina jedhee akka ilmaan Oromoo takaabaaf fibba baafdee wal qabat carraaqaa ture. Jennoon kee sirrii murannoon kee haqaa Oromoo boonsitee nutti gootee maqaa Oromoo boonsitee nutti gootee maqaa hin dubbuufne diinaa gamoo ol ijaaruuf rakkoo saba keentee addunyaa naabaru rakkoo saba keentee addunyaa naabaru. Jennoon kee sirrii murannoon kee haqaa Oromoo boonsitee nutti gootee maqaa Oromoo boonsitee nutti gootee maqaa hin dubbuufne diinaaf gamoo ol ijaaruuf rakkoo saba keentee addunyaa naabaru rakkoo saba keentee addunyaa naabaru. Ati goota keenya gammachiiftee saba keenya dachaan jifattee Oromootaaf qabda seenaa jabaa ati goota. Yaal jaarsoo waaqoo adoonni nam yarsumaatu bulchiisii mootummaa Itoophiyaa katakkuman qulqullaa'in kaan booru surdii ta'e bar 1980 keessa sirnichi biyyattii garamak namaan deemu gootichi kun hubatee qulqulleeffatee hubeerraarate. Yayyabee bilisummaa Oromoo fi xinniqqee falmattoota kan garbita Oromiyaa dhufuun caalaatti aadmala Oromoo irratti hojjetamaa jiru guyyaafate. Eegi baroota mootummaa Itoophiyaa Haayile Sillaaseef Dargiilleen finnaaf maqaa dachee abbaa gadaa dureetti Oromiyaa guutumaan guutuu jijjiiruun jaalli kan obsu dhoowwarte fa'aan jaallan mirga sabaaf falmanii hiriirsifte. Eegi Oromiyaan saamamu sabii guddaan aadaaf dhuga dhabee mirgi dhalootaaf lubbuun jiraachuuf fonqolfamee hireef qabeen itti dhalata harka of dhabuu isa hubate calleessaaf obsis hidhachiifte. Hariyya isaa namis dhaga'uundaaf gar qabsootti yaamichi cimaa godhaa ture. Lafti teennin dhadha nyaataaf dhugaatiin dhadha lafti jara dhaha gamboorii warraaf dhadhaa laf nama gosit garaa dhabines walitti tolchit jechuu hidhadhaa haaraasa seena xuunaleen walii golti jedhee uumatii guddaan hiree ofii murteeffatee lafisaaf abba ta'ee nagaaf faajjii dhaabatee nagaaf mirguu fi qabachiifate yaamaa turan. Goota Oromoo beekta durumaa goota foffoodhattu sarramaan nu goota oomaan fiddu yartuun boolla meeqas kootte aangoo narraa marka keerroo seente. Goota Oromoo beekta durumaa goota foffoodhattu sarramaan nu goota oomaan fiddu yartuun boolla meeqas kootte aangoo narraa marka waboosotte. Nageelle boorannaati taphallee urgoofti fooliin qillees lafaati.